Okay. Amma gaggabnee irra beektaa qalabatiin illee. Maashaallah qalabatii 150 moo hin dhaabsisu. Maal hortanii gara qalabatii kana fiiddani naga umaami argine yar argine isdii naafsisaadha moo maali qalabatii argine hin bareeda maashaallah jenne horaa bulaa jenne Salaama. horaa bulaa jenne waalaikum salaam. Akkamtu wayya ammayyaa amma diimtuu fuudhuu barbaadda? Diimtuu hin jaaladhu ani. Soqee hooma akkasii gurraattii akkasii san magaala akkasii san bunaa beek turte. Hayee ammoo Maashaallah. Maa amma hin jiru odoo jiraattee si hima miree hin jirtu amma akka waan duuteeti. Fayyaalittii tasgabbooftuu amala qabeettiidha. Waan namni jedhanii hin dhageettii waan akkasii wayiiti. Baay'ee garaa nama nyaatti. Saniifuu. Innaa saniifuu amma hin jirtuuyyu kaa jechaan osoo jiraattee bareeda ture. Amma baqaa naaf feetiitu wal fuudhaa kam jirtu. Qalabatiin baasaaf isaaf. Eenyu? Ka natti qabate. Kasitti qabateen maal jette? Sin barbaadu narra baafadhu jedha. Maa wal beennaa naafatti osoo waliin hin haasofne har'uma wal fuuna jecha amma. Yaani bakka naaf itti walii taanan keessa wal dubbisnee waan jiru haasofnee bakka fixuu dandeenya dubbii. Akka guyyuma takkaan har'uma wal agarreen. Ati asii keessa lafa fakkeenyaaf bifaan. Ani Arsii akkam? Yaani bifaan siitii. Bifaan nama diimaan jaaladhu jedhee mama. Sila fayyuma qabda? Ha? Fayyuma qabda? Fayyuma qabda? Mm. Jechuun magaala jaalladha nama magaala nama gurraacha. Dhiifama fayyuma qabda jechuun natti barate. Jechuun na Moo mee filtarii ofirraa kaasi. Isiillee hin fakkaatti akka tokko. Filtarii kaasi. Deema. Yoo na namanne dhiisi. Uummata Akkanuma jirtaata. Akkanuma jiraan bareeddu hafteen qaba. Maashaallah horaa bulaa jaarsa kee waliin. Amma naan hin fedhu naan irraa baafatu hin barbaadu. Akka. Ani si fedha kaa. Maa inni maal jetteetiin harka godhatte kan? Bakka kara just atillee bakka sammuun si beeka qara si beeka jedhe kaa. Sammuun si nagarree atillee baddeerta. Innaa akkuma nama takkaatti online irratti na beeka jedhe inni. Kazaa lafatti na argee bakka dubbii si jaaladhaa minaa minaan jedhe. Hiriyaa tiyya irratti qalabatii natti kaawwate beete. Kana jecha rakkoodha kaa nama fakkeenyaaf yoo fiildii bahee ani dalagaa fi faffagaadhe ka biraattu kaawwata ammallee. Lubbu sitti himaa. Ha? Hin ariifatin kaa sitti himaa. Aya. Beetee hiriyaa jirtu hiriyaa akka malee jaaladhu qabaa beetee. Hedduu jaaladhan isii. Wallaahi an biyoo ishiin jiraatte nan qoccoo beektaa hiriyaa jechuun akka nama just akka nama takkaatti beektaa. Waliin isin haa jiraachisu. Aya. Aamiin. Kanoo. Walaa qabaynu. Okay, nan gobachiisin please. Inna mucaa san hin beekti isin jecha. Okay. Dhagaartaa? Eh. Kazaa isitti mee keessaanillee akkana akkana ani yeroo baay'ee miidiyaa irratti hin beekaa minaamin hin jaaladha jedheen. Waan fattuun naan jette irraan deebi'u. Okay. Kazaa natti moobila kasaa naa kennite. Dubbisee akka kana kanaaf akkam akkanatti beekamnaa minnaan jedhe inni yoo taates qabarii ilaalee beekaa. Ayyee. Uff garaa dargara. Walaa gargaaruu malee hin kofle. Salaam alaikum. Bishin koflu lubbu. Amma kaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Seeraan haasayu walaa kun. Ish haasawa dhaggeeffadhu kaa sila haasaan jiru sila. Ayyee. Gazaa jechuun wal barannee mucaan Fatiyaan osoo jirtu nama 1000 fi wayii irratti asliin illee ni jira. Mucaan garuu inni qaamaan hin mul'isne beekte yaani beektamoonni miidiyaa kun. Mucaan hin dhufne kan mucaan mul'isne miidiyaa irratti hin baasu jedhee gazaa nama baay'ee jira gastee kiyyaan akkuma ammaa kanatti dubbisnee bakka. Akkasitti ishee jennee wal taane. Nama maarree isin waliin bulaa jenne, maal gochuu naan jedhaa jirta? Wanni naan jedhaa jirtu immoo naan galle kan gabaabatti. Amma bakka akkasitti wal taane miti, ani duraanii godhate jaaladha. Dammoo ati kana dhiistee jettee nama biraa. Egaa na dhiistee jettee? Kana oo saam. Oi, Garam dubbiin. oi, kalau benar rifatini. ከዛ ichi akkasitti ati na dhiisnaan bakka anillee sammuutti itti murteesse. Akkasinatti kaatee amma maal jedhaan beektaa, asin barbaadu waan balleessitee jira. Si wajjin jireenya hin barbaadu jedhee qalabatii isaa darbaaf walii galee. Eessa jedhamu mucaan? Duubaay jira. Okay. Dubaay naannoo kam? Kontiraata jira inni. Kontiraata atoo? Ani kontiraata hin jiru, ala keessa. Ati free visa jirtaa? Yaa. Inni kontiraata jiraa? Inni fattuu beekaa, fattuu bittee surprise nu gooti. Akkam? Okay. Mallaqa fattuu irra ergee sii bitee? Yaa. Warqiidhaa? Maal si fakkaata ree? Argaan jirtu? Giraama meeqa? Giraama 23. Giraama meeqa? Giraama 23. Dirribii qabdi bar lubbuu. Maashaallah. Amma hin kafaltaa moo idaa namaa akkam gootare? Hin darbaaf shuu, ani sirratti wanni barbaade hafu qarnillee sitti bakka erga diinatti deebitee jette hin darbaaf. Ana ooftaam. Naan jaalattu? Ati eenyu? Ani Arafaati. An lubbiyyee beekaa akka Arafaatti nadhuma. Lubbiyeedha. Lubbiyyeen gurraattiin turre maa? Amma tole, kanatti tamachaa. Eh? Natti toltee jiruun. Kana oofta. Maa waan diddibattu lubbiyyeen ani beeku? Amma waa dibadde, ati amma jaartii bareedduu feeta moo jaartii donqooroo feeta? Donqooroo san beeka. Ta'u waan diban. Maqaa isin nyaatte faan. Maqaa mana nyaatti. Mee dhiifamaa jiru, amma taraa qabdu kan illee ofirraa fuudhe. Salaam alaikum. Walaa qaban. Waalaikum salaam. Maal jechuun? Fuudhi kaatee gisee nu fuudhi siin jedhe. Maal jechuun? Hin fuutu? Laan fuudhu. Qaalii kiyyaan gootu. Lubbiyyee na fakkaattee fagana si haasa'e kanaa Arafaatiin osoo keessa waliin beekina kana sitti haasa'uu. Amma dhaggeeffadhu, ani lama dhabuu hin qabu beektaa lubbuu. Lama dhabdaree. Amma just ani duwati haayisitti Itti ta'a. keessaa miseenjira wal jala jennee haasawine qalabati isaan darbaaf rakkoon hin jiru. Eenyuun miseenjera naasawan? Anaaf itti kan. Shoo haariyaa kun. Amma miseenjera hin qabu bar, miseenjera hin fayyadaman, WhatsAppii malee. Gootumee naasawin rakkoon hin jiru. WhatsAppii malee homaa hin fayyadamu obboleettii. Binna obboleetti. Aara mudii kanaa hin dabbaraa isaa dabbaru. Maal saree gara lubbi shunkurtii? Ee, waa akkasii. Innaa WhatsAppii malee hin fayyadamu waan biraa. Sirraa bareedeera immoo isii fakkaatta wayii akka wayii keessa. Amma dhaggeeffadhu kaa, WhatsAppiin jechuun duwwaa itti sagalee malee hin dawwalee wal hin agarsiisu waan ta'eef gootumiidhaan wal haasofsina lubbuu. Bootomii hin qabu lubbu qaaraa. Lubbu jirtaanii siif erga rakkoon qabu. Lubbu shunkurtiyyee hin dalagu WhatsAppiin maqaadha. Wanni hin dalagu. Achi gootee jechuudha. Ani bara yeroo sitti haasoffatisha akka waan addunyaa guututti haasofti gammadaa bara. Eh? Maal? Yeroo sitti haasofan addunyaa qalabatii natti faaya kanaa miti. Wanni barbaadoo dhufe asiin hin jijjiiru bara. Amma as jira taa'ee na caqasaara booda bilookiin wal. Miskiina ofii. Maal goona ree mamee, akkam jennaan isaan? Miskiina. Wala miskiina miti, an dhiira baay'ee. Isaan jedhaa bar. Ati dhiira baay'ee ashkarakartammaan hin beeku. Si malee hin fadhu malee. Si malee dhiirri biraa dubartii na fakkaatti. Dhiira meeqa tabbastee aga Dubaay gadhatte jechuun janaajan. Akkatti tabbasamuun beeku lubbuun. Jechaan jinjanaa normaal tabsaba jedhamu. Janjanaa janjanaa ani. Jechuudha. Harkee si yaada, guyyaa si yaada, ciisu si yaada, rafu si yaada, akkamitti jennaan naa dhufan shuu. Okay. Amma ati akkana godhi. Dubbiin guddatti farritti hin feeni jette beektaa Oromoon. Miseendara kiyya siif ergaa qalabatii haa darbu moo adiisu? Qalabatii illee darbuun illee hin taatuuti. Hin jarjarin mee. Nana oftaa. Ati wooti na jaalatteetti hin darban maafi mishkila fatiyaallee akkanatti naarra hin tasgabbeesse hiriyaa kee jechuudha. Ani namni jaaladhu illee fatishaadhaan bichaa kun qarallee dirqamaan natti dhufe. Ani isaa.